بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته kabajamtoota jaallatamtootaa fi daawwattoota madrasaa Sabaah miseensoota galmaa'oota madrasaa Sabaahitti galmaa'aa barachaa jirtanii fi faayyadamtoota aappii madrasaa Sabaah aappii kana faayyadamuun keessan nuhiif lafee humna jazaakumullahu khayraa galatoomaa isiniin jechaa egaa walitti deebinee dhufnee jirra egaa kanin isiniin jechuu barbaada inshaa Allah darsiin kun ka meeqaffaati ta 10 fi 4ffaatii jechuudha. Egaa walitti deebinee dhufne jira daawwattoota keenya viidiyoo takka waan ta'eef muqaddimaan baay'isnu. Marsaa kana keessa kan barannu dubbachiistuun afaan Arabaadhaa lama taatee qubee takka irratti yoo dhufte maal gooti? Dubbachiiftuun takka qubee afaan Oromoo keessatti yoo lama taatee dhufte ni buchisiifti. Afaan Arabaa keessatti garuu nuun irra butaatti dabalti. Fakkeenyaaf baa haa fudhannu. Baan kun osoo fathaan takka irra taa'ee baa ta'a. Ba tahaa miti. Yoo fathaan lama irratti taate hoo maal taha? Ban taha jecha. Maal dabalate? Nuun irra butaa yookiin nuun suknaa dabalate jechuudha. Fakkeenyaaf ammas kuni baadha. Baadha. Yoo kasraan isa jala taa'e bii taha. Mitii ree? Kasraan kun yoo ka lama taate taate yookiin hookkanaa maal taha? Ah! Maal taha jenne? Bin taha jechuu. Nuun irra butaa yookiin nuun suknaadhaa dabalataa jechuu. Okay. Kuni baadha haa jennu ammas. Kuni baadha haa jennu. Baa kanarra Dommaan osoo taa'ee buu taha ka jedhu kutaa tokkoffaarraa hanga asiitti walii gallee jira. Okay. Kutaa tokkoffaarraa hanga asiitti walii gallee jirra. Buu kanarra garuu baa kanarra garuu dammaan lama lama taatee yoo teeyse lamaan ishii akkanaa teeysi maal taha obboleeyyan ma akka fakkeenya fudhanneetti a bun tahaa jechuudha. Ban bin bun a an fathaa lama waan qabuuf in kasraa lama waan qabuuf un dommaa lama waan qabuuf ban fathaa lama waan qabuuf bin a kasraa lama waan qabuuf bun dommaa lama waan qabuuf tan fathaa lama waan qabuuf tin kasraa lama waan qabuuf tun domma lama waan qabuuf tanwiin yookiin immoo dubbachiiftuu gosa tokko lama qabaachuu jedhama. San dommaa lama waan qabu fathaa lama waan qabuuf sin kasraa lama waan qabuuf sun dommaa lama waan qabuuf. Tayyib irra butaa lama yoo qabaate hoo akkam jedhama? Irra butaa lama yookiin suknaa lama gonkumaa qabaachuu hin danda'u. Qubeen tokko shaddaa lamaa fi suknaa lama gonkumaa qabaachuu hin danda'u. Fathaa lama, kasraa lama, dammaa lama qabaachuu ni dandaya. Jiim yoo ta'e hoo hedduun keessan obboleessa iyyan kiyyaa Hamzaa fata Hamzaa faa ka jedhu jira. Hamzaa kasra Hamzii faa ka jedhu jira. Lama aliif lama aliif fataha lama lama aliifaa faa warra jedhu jira. Barsiisaa fi doktoorri akka takka dhukkuba dhukkuban dhoysatan. Garee teenya wanni adda godhuuhu gareen teenya yeroo hunda cufa. Darsii tee telegiraama irraayis yuutuuba irraayis hordoftee dhuftee deebii kee keessaan ustaaza keetiif ergita. Kun immoo iccitii kan kee eeguurra si gargaara. Wallaaltu baruurra si gargaara osoo namni tokko hin kofallee jechuudha. Nama hedduun dhufee Hamzaa fataha Hamzaa ka jedhuu jira. Hamzaa kasra Hamzii ka jedhuu jira. Hamzaan A taate. Hamzaa fatahaa A. Hamzaa kasraa I. Hamzaa dammaa U. Akkana jennee barsiifnee jira. Lama aliif fatahaa laa taha malee lama aliif fatahaa lama aliif hin jedhamu. Yoo dammaa ta'e lama aliif fatahaa lama aliifuu jechuuf immoo akkam jechuuf akkasitti hin deemtu. Garuu warri gadi immoo shiin fathaa shiin ka jedhu jira. Shiin dommaa shiin jedha. Dommaa qaba akkamii shiin taha? Amma gaafa shiin jennu kana shaa tahee shii tahee shuu tahee hin beekne bara. Dommaa eega qabaate shiin dommaa maal taha? Shuu taha jechuudha. Amma gaa baabii biraa keessa ishee qubeen afaan arabaa tokko dubbachiiftuu lama yoo qabaate maaltu maal dabalata jennee nuun sukunaa dabalata. Jiim fathaa lama qabu maal taha? Jiim fathaa lama qabu jiim jenna. Jiim fathaa lama qabu jan jennaan jechuudha. Afaan arabaatiin fathatayni jedhama. Jiim kasraa lama qabu jiim jennaani. Jiim kasraa lama qabu jin jennaan jechuudha. Jiim dammaa lama qabu jiim jennaani. Jiim dammaa lama qabu maal ta'a? Jun ta'a jechuudha. Haa yoo ta'e hoo? Haa fathaa lama qabu maal ta'a? Fakkeenya dubbanneen han. Haa kasraa lama qabu maal ta'a? Hin. Haa dammaa lama qabu maal ta'a? Xun. Haa isin hojjedha. Daal isin hojjedha. Daal isin hojjedha. Raa isin hojjedha. Zaay isin hojjedha. Siiniin isiniif hojjedha. Maaliif? Sii fathaa siin nama jedhu jira waan ta'eef jechuudha. Siin hojjettanii barreessitanii naa ergitu xaba'an waatsaappii kiyya irratti warri miseensa madrasaa sabaa taatan warri hordoftoota taatan hordofaa. Siin fatahaa lama qabu maal taha? San taha jechuudha. Siin kasraa lama qabu maal taha? Sin taha jechuudha. Siin dammaa lama qabu maal taha? Sun taha jechuudha. Maasha Allah aleek. Shiiniin siniif dalaga ammaas. Shiin fathaa lama qabu maal taha? Shan taha jechuudha. Shiin kasraa lama qabu maal taha? Shin taha jechuudha. Shiin dammaa lama qabu maal taha? Shun taha jechuudha. Maasha Allah aleek. Saa, daa, xaa, zaa, ayni kana dalaga aynis akkuma kana an, cin, cun taha. Dalagadhaa kana. Ghayn, faa, qaaf, kaaf, laam kana hundaa isiniif haa dhiisu. Miim, nuun, waaw kana hundaa isiniif haa dhiisu. Haa, lam aliif fathaa lama qabu maal taha? Lan taha jechuudha. Lam aliifanii miti. Lan taha. Lam aliif kasraa lama qabu yoo jiraate maal taha? Lin taha jechuudha. Okay. Dammaa lama yoo qabaate luun taha jechuudha. Hin qabaatu malee laam aliif ta'e gaanee dhufee laa taha. Laamuma biraatu qabaata malee. Tayyib. Hamzaan hoo? Hamzaa fathaa lama qabu Hamzaa akkanaan hin jennu. Dhageesseemi? Hamzaa fathaa lama qabu Hamzaa naan jennaan dhiis beeki bicha. Sheekni nama rukutaa beeki. Awwaan na ajaa'ibu. Warrumaan qaraasisu kana keessaa garii hanga arabat hin iyyine sheeka ishii qur'aanaa tiyyiti ka qur'aana rabbii kalaama rabbii ishii qaraasisu. Arabaan yoo arabni akkana obsi jeen numa obsitii bar. Ustaazni waan akkanaa obsi jennaan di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 d. Subhaanallah. Qur'aanaaf ihtiraama qabaadhaa namichaa fi mi. Almuhimmi sheekni namallee ni rukuta rukutamnee qaraane musbahaan mataan nu gogee angaafa duraa sheekni kiyya abbaa kiyya waggaa inni hooqachuu akkana jedhe akkanaan jedhaan ture. Tumamnee qaraane osoo hin tumees hin qaraasisee ni badaa. Tumamtanii osoo quraan qaraatanii ni badanii obsitaniitiimi. Hamzaa fataa lama qabu maal tahaa? An Hamzaa kasraa lama qabu maal tahaa? In Hamzaa dommaa lama qabu maal tahaa? Un. Okay. Yaa maraadha yaa tuqaa hin qabne fathaas kasraas dommaas qabaachuu hin danda'u. Akkanumaan jechaa karamne malee. Inni sukunaa qofaadha. Yaa tuqaa lama qabu garuu dommaas kasraas ni taha yan yin yuun inni ka ta'u. Okay. Ammaan tana gaa obboleeyyan kiyyaa qubeen dubbachiiftuu afaan arabaa lama yoo dhufe maal akka dalagu adda baafattan jedheetii yaada. Eega hangana adda baafattan maal godhuu qabdarree? Aliif irraa kaasaa hanga yaatti naa barreessa. Aliif barreessitee fathaa lamarra barreessita an Aliif barreessitee kasraa lama jala barreessita. In aliif barreessitee dommaa lama irra barreessita. Un baa barreessitee fatahaa takka irra barreessita. Fatahaa lama irra barreessita. Ban baa barreessitee kasraa lama jala barreessita. Bin baa barreessitee dammaa lama irra barreessita. Bun taa barreessitee fatahaa lama irra barreessita. Tan taa barreessitee kasraa lama jala barreessita. Tin taa barreessitee dammaa lama irra barreessita. Tun daawwata keenya waliin irra barreessita irra barreessita wajjin naan jettan duba sin irra barreessitaniituma an in un ban bin bun tan tin tun san sin sun jan jin jun han hin hun nama jedhuun barbaada laal kan hin kun dan din dun zan zin zun ran rin run nama dhiiraa yookiin dubraa ishee akka Khadiijaa Khadiijaa jennaan takkaa jiraa ka hojii haasa'u kan jennu Khadiijaa tanuma rasuulaatiin baana sallallahu alaihi wasallam haadha manaa isaanii jagina jechuu kiyya. Sini galeemi jagna tahaa sodaatina karra qaraatan sheeka keessa karaa keessaati. Wanni sin rakkisaan jiru iccitii teessan namni dhagahaan jiru doktoraa fi ustaazni akka takka wallaala kee ustaazni ni dhagaa dhukkuba kee doktorri si arga dhoysachuu hin dandeessu. Saniif daawwattoota keenya sagantaa keenya guyyaa har'aa gara dhumaa gahaa jirra. Warri madrasaa sabaa galmaa'uu teessan deebii keessaan naa kennaa qoramuudhaaf khalaas wanni isin hafe hin jiru waa xiqqoo isin hafe jechuudha. Darsii 14ffaa kana booda hima ijaaruu isiniin agarsiisa. Achi booda qormaata, achi booda eebba kitaaba agarsiisaatti gara qaayidaa nuraaniyyaa dabarra jechuudha. Warri keessaahuu miseensa taatan aappii keenya nuu faayyadama. Faayyadamuun keessan aappiin kun guddachuudhaaf doolaaraan kafaltii hedduu isa barbaachisa. Sanumallee nurraa cufa jechuudha. Warri hin tahinis aappii keenya qabaadha guyyaan tokko lama gusati nuu sheena maal sin miidha sin hin miidhu qubaan akkana godhuudhaami subscribeis godhaa like share follow bakka quraan itti qaraasifnu waan ta'eef jechuudha. Jazakumullahu khayra daawwattoota keenya bihaadaa insha Allah nan tahe min dars al-yawm darsii 15ffaatii fi qormaata qofaani kan walitti deebinu insha Allah garuu bifi duraan barsiifne sun sirrii yookiin ammoo haalli isaadhaa iskiriinshootii hin taane waan tureef iskiriinshootiin osoo hin taane kallattiidhaan akkanatti insha Allah ta'ala tokkoffaarraa hanga darsii kanaatti irra deebinee qulqullinaan viidiyoo kalafa isinii keenyu taha. Darsii inshaa Allahu ta'ala bifa qulqulluun kan hordoftan tahaa asuma irratti isinirraa dhaaba. Baga daawwattan galatoomaa isinin jennaa. Ergaan isinin jedhe akka hin daganne aliif irratti fataa lama gootanii an kasraa lamatti gootanii in un jettanii naa ergitan. Maaltu wajji isin tanawwiina ta'in maalita ta'ini maalita ta'ini maali isin cinqe dubbisuu baruudha wanni guddaan jeetiin kana isinii godhe beeka. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota jaallatamtoota obboleeyyan Islaamaa addunyaa mararra jirtan egaa gammachuu addaati kan isinii qabnu sagantaa kitaaba alqawaa'id al-arbaa guutuu isaa kan isin barsiifnu yommuu ta'u kitaabicha bifa aappiitiin qopheessinee viidiyoo kanaa wajjin kan isinii gadhiifnu ta'a. Warri aappicha hin argatin keessaan lakkoofsa keenya argaa jirtaniin nu dubbisaa isiniin jechaa aappiin nuti qopheessine aappii madrasaa sabaa ka huruufa irraa baratan ka qur'aana guutuu of keessaa qabu ka qaayidaa nuraaniyyaa of keessaa qabu ka zikriiwwan adda addaa nama kamiifuu ka barbaachisuu fi aappii qawaa'idul arbaa akkasuma aappii ahkaama haydiif nifaasaa ka dubartoonni yeroo hedduu gaafachuuf qaanfatanii rakkatan aappii zikriiwwan adda addaatii fi aappii kitaabolee akka kitaaba tajriid as-sariih buluuq al-maraam fi kanneen kana fakkaatan kitaabolee hedduu qopheessinee waan qabnuuf aappiilee keenyatti faayyadamaan ergaa keenya yommuu ta'u sagantaa teenya hanga dhumaatti nu wajjin turaa isiniin jenna. Wassalaamu alaikum warahmatullah. الله يا الله كريم يا مناني خاتمها نوتش رحماني الله يا الله كريم يا مناني خاتمها نوتش رحماني يا قرآن ربي كلام الجليل يا داوتي هندي كيسة فلالو معجزة قدادة بركان جالو مالو ما من بر نمني دمي زيلالو كان تو أمنت كلام جليلو Namni isa barate baraa nama caalu yoo isa barsiiseef nuuf hima rasuullu. Duunyaaf wal dorgomnaa fooqii biraa galluuf kaan jabaateedha kan inni maa oolu. Walaqad yassarnaa nuun jedha jaliiluun. Qur'aan jabaa miti nutu isa laalu. Mee kottaa haa laallu. Numaan baratinii khaatimaa nu tolchi rahmaanii. Allahu yaa Allah. Kariim yaa mannaanii khaatimaa nu tolchi rahmaanii.